Ayyaana shamaa akkam jirtu hordoftoonniif kabajamtoonni chaanalii kiyyaa hundumti keessoo nagaa keessanii annagaa kiyyaa waaqayyoon jaallattu kun guyyaa irra kana mukaan isiniif qabadheetti dhufe akkamitti akka tola waliif bilbiluutti dandeessan kan jedhuun isiniif qabadheetti dhufe jechuudha. Egaan yeroo ammaa kana keessa baay'een keenya sababa koronaa vaayirasiidhaan mana manatti galleetti jirra jechuudha. Ollaa keenyaa wajjin illee saayitiitti wal arguutii wal dubbisuutii dadhabnu keessa jirra waan ta'eef karaa salphaa ta'eetiin namoota ollaa keenyaadhaa fi birrii tokko osoo bilbila keenya keessaa hin qabaatiin intarneetii tokko osoo hin fayyadamanii salphaamatti nama barbaanne walii wajjin bilbiluutii haasawaa taphachuutii karaa itti dandeenyuun isinitti agarsiisa jechuudha. Egaan namoota tokko qofaamini aga namoota barbaadan jechuudha. Takka walii wajjin jooyinii taatanii teessanii taphachuu haasawuu namoota barbaadanii akka fedha keessanitti waliif bilbiluutii karaa itti dandeessan jechuudha. Kanaaf hanga xumuraatti waliin ta'an isin jedhan mallee egaan jalqaba appilikeeshinii kana qabaachuutii qabdu jechuudha. Appilikeeshinii kana lafti isin argattanii description box jala yookiin karaa telegram channelii koollee argachuutii dandeessu. Kunootti barreeffama viidiyoo kanarraa tokkootiif hin argattanii haala kanaatiin gad isiniif baasa jechuudha. Aappii as tuqaa buufadhaa lafa jedhu kanaa liinkii kana tuqtanii ganni isin geessu jechuudha. Kunootti garana isin fida saniin booda kunootti weebsaayitii koora kuni azalaatii daawunlood batanii kana tuquudhaan salphaatti appilikeeshinii barbaadan buufachuutii ni dandeessu jechuudha. Egaan amma ni eegalla jechuudha. Jalqaba gaafa bantanii appilikeeshinii kana keessa seentan bifa kanaatiin kan isiniif banu ta'a jechuudha. Karaloota addanarra jiran kana geeddarachuutii ni dandeessu akka fedha keessanitti. Amma isaanii kan isinitti agarsiisu jalqaba gaa akkamitti akka hiriyaa keessanii wajjin konneektii godhachuutii dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf bilbila harka mirgaa kanarra jirurraa lakkoofsa 1343 jedheetti jira jechuudha. Kunoota akkuma agartanii kana iddoo kanarratti nan barreessa jechuudha. Akkamittiin barreessuu danda'a kan jedhuu fi kunootti as keessanii tuqxu jechuudha. Boolla kana keessa al tokkootiif ennaa isin tuqtanii kiiboordii bilbila keessanii isiniif fida saniin booda iddoo kanarraa eksiidhaan irraa balleessuudhaan kunootti 1343 jettanii bifa kanaatiin ni barreessitu. Kan keessanii lakkoofsa kan biraa isiniif kennuutii ni danda'a waan ta'eef isin geeddarachuudhaan itti fayyadamuu ni dandeessu. Waan inni isiniif fide gara bilbila isa tokko irratti galchitu jechuudha. Kanaaf saayitii lakkoofsa kana galchitanii kaastanii walii wajjin konneektii godhachuutii ni dandeessu jechuudha. Saniin booda amma lamaan isaarrayyuu lakkoofsa gosa tokko galcheetiin jira. Iddoo kanarra tuquudhaan batanii kan innaa tuqtan konneektii isiniif ta'a jechuudha. Kunoota akkuma agartanii ayyama isin gaafata alloon jettu bilbila isa kanarraallee akkasuma ayyama isin gaafata waan ta'eef alloon jettu jechuudha. Amma bilbila isa tokkorraa error jedheeti jira. Yoo neetworkiin keessan konneektii isiniif hin taane ta'e kunootti iddoo kanarraa error jedheeti isiniif fida. Konneektii isinii ta'eetti bilbila keessa wal fudhatee jira ta'e ni jedha jechuudha. Kanaaf maal gochuutii qabdu kana xiqqootii qabdu jechuudha. Kun akkuma agartanii kan kiyyaa ammaa konneektii godhadheetiin jira jechuudha. Lamaan isaarree konneektii ta'ee jira waan ta'eef amma iddoo kana push gochuudhaan qofa haasoftu jechuudha. Kunootti al tokkootiif ennaa bilbila kanarraa tuqtanii gara bilbila kanaatti akkasiin haasoftaniif isin fayyama. Saniin booda gaa kunootti namoota barbaadanii lakkoofsa kana kennuudhaa fi lakkoofsa iddoo kanarratti argamu kennuudhaan fi nama barbaadan konneektii kan godhatuu fi ayyamuu fi ni dandeessu jechuudha. Lakkoofsa kana geeddarachuutii yoo barbaadan immoo kunoo xiyyoota kana lamaan tuqxuxxu jechuudha. Kunootti akkuma agartanii lakkoofsa gattuquudhaanii lakkoofsa sana amma inni wal fakkaatutti deemuutii ni dandeessu jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin bilbila lamaa fi isaa walii wajjin konneektii gochuudhaan namoota barbaadan wajjin haasa'uu ni dandeessu. Egaan isiniif bilbila kanarraa riikardii gochaa waan jiruuf amma haasa'ee isinitti agarsiisuu ni danda'u. Garuu immoo namoota barbaadaniif ennaa bilbiltan jechuudha. Kunootti bilbiluu fi yoo barbaadan namni tokko osoo isin wajjin haasaa jiru yoo akka dingataa kee gidduutti raatii bade yookiin immoo sagalee isaa dhabdanii waamuutii ni dandeessu jechuudha. Kanarra tuquudhaan sagalee isaa dhagaa jirtu. Kunoo kana fakkaata jechuudha. Appilikeeshinii guyyaa irraa isiniif qabadheetii dhufe akkan isinitti tole abdii nan qaba. Egaan yaada yoo qabaattan yookiin wanti isiniif hin galle yoo jiraate koomentii irratti naaf barreessaa isinin jedha. Viidiyoo kana laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa isinin jecha. Yeroo itti aanuun deebinee hanga lagarutti nagaan naaf turaa isinan jaalladhaa isinan kabajaa. Baay'ee baay'ee.